Jalaa nu Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan ka jirtan maratti nagayaaf rahmanni rabbii isinirraa haa jiraatu. Kan itti dheeradha gartanii har'a gaaddidduun akkatti hin dheeratte. Ayyee, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan, har'a mee kafiifumatti, yoo rabbi jee, kafiifumatti jaaniinii miti, akka ammoo gartee haffallumatti, rabbi jedhamsa gabaabaa wahii walumaaf dhaamna. Maybe wanni kun nu fayyaduun mala jee oma yaadeen hin qabadhee dhufe. Insha Allahu ta'ala anas waan hin dubbadhutti, isinis waan dhageessanitti warra fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Har'a dhimmi fidee dhufe xiqqoo gartee yeroo amma keessa jirru wajjin wal qabata. Yeroon amma keessa jirru kun akkumatti gartee akka waan Ramadaana waliin wal afaan deebineeti, Ramadaana waliin wal afaan dhufneeti. Insha Allahu ta'ala Ramadaanni yoo rabbi jee guyyaa 20 fi wahii booda, 27, 28 booda kan jalqabu taha jecha. 27 fi 8 gahu, guyyaa 25 fi 26 booda yoo rabbi jee kan jalqabu taha. Yeroo jiini kabajamaan kun, baatiin kabajamtuun tun jalqabamtu kana keessatti gaa namni hedduu yoo agartanii jiraattan dhiifama gaafachuudhaan jalqaba baatii tanaa. Dhiifama naa godhaa, dhiifama naa godhaa, dhiifama naa godhaa. Namoota guutuu dhukkee walirraa kaasaa baaneeti dhiifama naa godhaadhaan jarjarra. Maaliif jennaan, namni kun jaalala rabbi barbaada, takka ammoo rabbi sodaadha jecha guyyaa guutuu beelaan oolee, dheebuudhaan oolee, dheebuudhaa fi beelli inni ooleen sun akka gatiitti deebi'uu barbaada malee nam tokkollee kan nyaata jibbee soomana hin jiru jecha. Namoota osuma nyaata nyaachuu barbaaduuti, osuma nyaata nyaachuun gammachuu isaa kan nuutiti itti haajamu rabbumaa jecha if qabee gartee, akkuma rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti jedhan sanii, taraka xacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu li ajlii jaa rabbii ni jaan. Nyaata isaa, dhugaatii isaa, fedhinnaa isaa hunda anaa jecha lakkisee. Kanaafuu galata soommanaa anumatu beekaa, assawmu lii wa ana ajzii bihi kajeessan keessatti akkas rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatan jecha. So kanaaf nyaata dhiise kana akka galanni lafa badu hin barbaadu. Namni hundi dhiifama barbaada jecha. Dhiifama walii goonee akka yeroo san keessa seennu barbaada. Kanaaf wanni arraan tana dhufeef gartee nu hundinuu namatti dogongorree jirra, namatti waa balleessinee jirra, jecha hamaa jennee jirra. Especially namni akka kiyya gartee tokko taphaa fi haasawa heddummaatu waa hedduu namaan jee qalbii nama cabsee jira. Maybe asuma keessa warra amma taa'ee na ilaalaa jiru kana keessa namni jecha kiyya kan nama dura jedhetti mufate, takka ammoo adeemsuma kiyya guutuu guututtuu gartee mufannaa irraa qabu jiraachuun ni mala. Asumaanuu namuma hundaanuu dhiifama jechuun barbaada. Warran khaasitti dhiifama gaafachuu barbaadu hedduu tokkotu jira. Isaan hunda insha Allahu ta'ala dhiifama numan gaafadha jeetiin abdii qaba Ramadaan osoo hin seenne. Har'a gaa wanni dhufeef takka dhiifamuma kanaaf jecha. Maaliif jennaan, dhiifamni kun akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, innamaa bu'ithtu li utammima makaarima al-akhlaaqi, waliin ergameef amala gaggaarii, naamusa babbareedaa gartee guutuudhaafi jedhanii, amala gaggaarii san keessaa guddaan tokko bakka dhiifamaa kana jecha. Namni dhiifama nama gaafatuu dandahuun, takka ammoo namni dhiifama gaafatame dhiifama namaaf godhuu dandahuun amala gaarii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaan jaallatu waan taheef sanumaaf jecha. Anis gartee namuma gartee amala ergamaa Rabbii san hordofe tahuudhaaf, obboleeyyan kiyya warra dhiifama naa godhu sanis warruma gartee adeemsa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam lafa kaayanii irra nu barsiisaa turan adeemsuma san hordofanii dhiifama akka waliif goonu waan jedhu gubbaa dhaabbadheeti. Ikhwata al-imaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana suuratu Nisaa ayata 149 irratti maal jedha? In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw ta'fuu an suu'in fa inna Allaha kaana afuwwan qadiiraa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. In tubduu khayran aw tukhfuuhu, in tubduu, isiniin kun yooniif hogga toltuu dalaguu barbaaddan ol baaftanii yoo dalaydan, fakkeenyaaf niira kannachuu barbaadde ol baaftee yoo kannate, takka ammoo tukhfuu, takka ammoo dhoysanii kannitan kan namni agarretti iccitumaan kannattan kana qofaa miti, aw ta'fu an suu'in, hamtuu isin mudatte, nama hamtuu isin irratti hojjete, balaa isin mudate namarraa dhiifama gootanii yoo irra dabartan jecha. Al'afuu jecha bira dabru yoo namaaf irra dabartan, fa inna allaha kaana afuwwan qadiiraa je. Akkuma isin arraan tana osuma gartee miidhaa isin irra gahe kana rabbitti himattanii ol kaayyachuu, galmee tana ol kaayyachuu osuma dandeeysanii, takka ammoo humna qabaattanii dhayxanii kafalachuu osuma dandeeysanii, kafalachuu dhiiftanii, rabbitti himattanii boruun rabbi duratti sirraa fudhadhaadhaan gartee nama kana itti hammaachuu dhiiftanii. Yooniif dhiifama qalbii keessaa baatanii nama saniif gootan, fa inna Allaha kaana afuwwan qadiiraa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala afuwwan qadiiraa je, isa namaaf araaramaa tahe sanii, qadiiran, Rabbii jabaa tahe sanii. Yani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo namaaf araaramu kana eessaa wal geessan hadhabbo ammaa ribarni kunis خلاص ان شاء الله wal argina jetti socho'i ammaa wajjin deemuudhaaf. Wal argina insha Allah. Assalamu alaikum. Akkasitti yaa ikhwa, wanni jiru maal seetan? فإن الله كان عفوا قديرا. رب سبحانه وتعالى، رب كان عفوا قديرا، isa araarama irra namaaf dabraa tahe sanii akkamii wajjin nama qixaaxuu dandahuudha wajjin, nama san gaafatuu dandahuudha wajjin karaa namaaf dabraa tahe sanii je. Kanaaf yaa ikhwata iimaan, Rabbiinuu dandayaa tahee irra nu dabre, nuti immoo Ramadaana as deemaa jiru kanaan ifiifis irra namaa dabruu, ifii nama san namas gartee nama nutti mufatee jiru hunda dhiifama gaafachuu aadaa haa godhanne. Ilaaffattee? Akkasi. Hedduu wanti hafuura na qabe. Shittoo kanatu hafuura na qabe. Ayyee, وليعفوا وليصفحوا jaa ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa aayata biraa keessatti. وليعفوا وليصفحوا kun seenaa dheeraadha qaba. Sagaleen nu himta ammaa seenaa gabaabsitee sun. Hayyee. Seenaan saxaabii tokko ture, Misxaax jedhama. Misxaax kun warra lola Badrii hirmaatee, akkasuma uummata miskiina Ansaaraa irraa lakkaawama, miskiina Muhaajiraa irraa lakkaawama. Haadha Suffaa. Haadha Suffaa, yaa qaariyaa warra Abii Bakrii jiraachuu ture. Abii Bakriitu isa gargaaruu ture, isa nafaquu ture. Yeroo kana Misxaax kun warra Aayishaa badii zinaatiin arrabse keessa jira. Olola kana dhagayeetuma oofe, inni nama eegalellee miti, garuu olola kana dhagayeetuma oofe jechuudha. Akka shari'aa Islaamaatti gaa namni dubartii nagayaan jirtu takka ta badii zinaan dalagin olola irratti oofee qixaaxaa jira, garafamuu jira jechuudha. Kanaaf Abii Bakr Siddiq hedduu itti dhagayame. Maaliif namni kun mana isaatii nyaachaa akkamitti intala isaa akkana maqaa balleessa waan jirutu itti dhagayame. Yeroo kana maal murteessee? Arrarraa eegalee Misxaah kun ana biratti hin nyaatu. Sun anuma biraa nyaatee anuma ciniinaa akkamitti haa wanni kun arra booda hin nyaachisu jee kakate. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ayata buusee, warri Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tola itti oole namarratti arjoomuu fi miskiina gargaaruu, muhaajira gargaaruu, hin gargaaru jaanii akkan kakanne haa gargaaranii. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Dhiifama haa godhanii, irra haa dabranii, isa akka Rabbi isin araaramu hin barbaaddanii je. Deebisaan gaa nin barbaada jechuu taha. Allahu sahabaadha. والله غفور رحيم, Rabbiin araaramaadha jechuudha. Akkasitti Abii Bakr yeroo san booda mana isaatti deebise jechuudha. Kanaaf Ibn Qayyim maal jaa? Akka Rabbiin si godhu waan barbaaddu hunda ati gabrootan isaatiif godhii jaa. Akka Rabbiin sirratti arjoome yoo barbaadde irratti arjoomi, dhiifama yoo barbaadde dhiifama godhii, rahmata yoo barbaadde rahmata godhii jaa, insha Allah gaa. وليعفوا san amma waan ajaa'iba natti hirraan, وليعفوا bakki jedhu san osuma madaawanii jiranii osuma harka isaaniitiin nyaachisanii ka'aniititti hamtuun itti deebite. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu harka feetii Misxaa kana nyaachiseeti. Namnummaan inni harkaa nyaachise kun deebisee intala sarara sakkaba kaaye radiyallahu anhu, radiyallahu anhum ajma'iin, dogongoraani jecha. Akkasuma wajjinuu garuu Abubakar Siddiq gartee ilma namaati, ni mufate. Yeroo inni mufate kana immoo Rabbiin osuma agartuu, osuma wanni kunis jiru bira dabriitiiti, ألا تحبون أن يغفر الله لكم, Rabbiin fide jecha. Kanaaf obboleeyyan keenya hundi keenyaa wanni waliin jennu, warri dhiifama gaafatames, ألا تحبون أن يغفر الله لكم isiniin jenna hunda keessaniinu. Warri dhiifama gaafachuu barbaaddanis, dhiifama gaafachuun jaynummaadha, dhiifama gaafachuun waa beekuudha malee wallaaluudha miti, dhiifama gaafachuun injifatamuu miti, injifachuudha jecha. Kanaaf namni cimaadha jedhamu kan dhiifama gaafatu, ha isarra cimaadha jedhamu immoo kan dhiifama godhu jedhan. Kanaaf Ramadaan as deemaa jiru kanaan akka ibaadaan teenya nurraa qeebalamtu reefis dubbadheetin ture. Namni gartee soommana soommanee guyyaa guutuu beelaan oolee akka soommanni sun irraa qeebalamu numa barbaada jecha. Namni gartee nyaata wajjin rakkina qabu hin jiru kan nyaata kana dhiisu jecha. Hundinuu galata Rabbii guddaa barbaadumaa fi nyaata dhiisa jecha. Kanaaf nyaata dhiifneetis gartee akka gartee galata biraa dabalata Rabbi biraa argannu, galata biraa dabalata Rabbi biraa argannu, akkasitti dhiifama haa goonu isiniin jenna. Rabbi gartee warra dhiifama waliif godhe, innillee dhiifama godhee san Rabbi nu haa taasisu. Namni dhiifama waliif godhu galata isaa takka ammoo gartee faayidaa inni argatu takka lama jennee haasa'uun hedduu ulfaata. Insha Allahu ta'ala yeroo biraa gabal'inaan walitti deebina. Obboleessa keenya Ammaar isaa oofaa jiruun gartee dararelleedha. Asumaanuu narraa galatoonfadha jecha. Insha Allahu ta'ala yeroo biraa waa'ee tasaamuhaa kana, takka ammoo gartee waa'ee afwiidhaa kana, torbanuma kana keessa yoo Rabbi jee walitti deebineetiti waliin haasoyna. Nagahaan nu turaa irra jarjaruma irratti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.